Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu? Nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessan isiniin jedhaa. Egaa warroonni maatii chaanaala kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Akkasuma immoo warroonni dursa maatii koo turtan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedhaa. Egaa har'a waa tokko isiniin jechuun barbaadee wanta ija kootiin argee fi wantan hubadhe jechuudha. Innis maal seetanii waa'ee kaargoo irratti meeshaalee gara biyyaatti erginu yookiin immoo ijoolleen akka koo mana madaamii keessa turtanii meeshaa keessanii gara biyyaatti ergitan meeshaa bittanii haa ta'u kan maatiin biroo hojjechaa turtan sun haa ta'u isinii kennanu. Haala kamiin kaargoo ergachuu dandeenya akkasumas immoo qaraxa yookiin immoo kaffaltiin achitti nu barbaachisuu fi meeshaan nuti kaargoo goonu suni wal madaalaayii moo miidhaa isaati moo faayidaa isaatu caalaa kan jedhu isinitti himuufan dhufe jechuudha. Egaa obboloota koo dhugaa dubbachuudhaa fi kaargoo ani matuma kiyyaan ergeen ture jechuudha. Tokkoffaa irratti kaargoo gaafa ergitanii meeshaalee kanneen akka elektirooniksii gonkumayyuu keessa gochuun hin barbaachisu. Maaliifin akkasiniin jedhee kanneen akka maashina garaagaraa kanneen akka baqa elektirooniksii wanta jedhamu kaargoo hin godhina. Gaafa elektirooniksiiwwan garaagaraa kanneen akka maashinaa kanneen akka oovinii wanta elektirooniksii jedhamu gaafa kaargoo gootanii gatii achitti ittiin bittanii fi gatiin asitti qaraxa ittiin kaffaltanii dandeessanii hin baastan. Kana jechuun qaraxa baay'ee sinirraa murata. Mootummaan asii yookiin immoo gumrukii kaargoo iddoo kaargoo itti baastanii qaraxa ammana hin jedhamne fudhata jechuudha. Meeshaan keessan immoo murteessaa ta'uu qaba. Yeroo ergitan jechuudha fakkeenyaa fi kan itti fayyadamtan ta'uu danda'a. Wantoota akkasii yoo ta'e xiqqooshii baasiin yookiin immoo qaranni asitti sin gaafatamu suni hin xiqqaata amma tokko. Garuu akkuma bittaniin kaartoonii keessa gootanii kaartooniidhuma haaraa akkuma ashagame saniin ergitu taananii fakkeenyaaf kan akka maashinaa uffata miiccuu, maashina foon daakuu, maashina juusa garaagaraa kan bunaa ergitu taananii kisaaraa keessa galtu. Isinii galee kisaaraa keessa galtu. Maal isiniin jechuu barbaade gatii maashinaa achitti ittiin bittanii diraama fakkeenyaaf diraama Dubaayitti gaafa ittiin bittanii fi asitti immoo dhuftanii gaafa qaraxa isaa kaffaltanii kisaaraa ammana hin jedhamne keessa galtu. Kanaaf asii bitachuu isinii wayya. Maashina wanta jedhame kaargoo keessa hin godhina. Kaargoo keessa kan gochuu gootanii meebii amma fakkeenyaaf waggaa 5 ol turtan haa ta'u biyya Dubaay keessa jechuudha. Biyyoota biraatis akkasuma ta'uu danda'a. Waggaa 5 ol turtan taananii gara biiroo deemtanii biiroo irraan dhuftan deemtanii waraqaa kaansilii gaafattanii jechuudha. Lammaffaa biyya kanatti hin deebi'u jettanii barreessisiifattanii akkasitti firii galfachuu dandeessu. Garuu kana hin taane taananii zim jettanii osuma waraqaa kaansilii hin barreessinii kaargoo ergitu taananii kisaaraa ammana hin jedhamne keessa galtu. Ani uffata qofa jechuudha. Uffata qofa fidee qarshii naannoo 11,000 ol na gaafatan. Isayyuu meeshaan elektirooniksii keessa hin jiru. Wanta ammana hin jedhamne jechuudha. Wanta faayidaa kana ammana caala na fayyada kan hin jenne jechuudha. Kanan qarshii itti baasee wantin achitti arge immoo ijoollee dhumti keenya maashina ashagamaasaa fiduu tishuullee fidu jechuudha. Tishuu sooftii amma maal fayyada? Sooftiin booksiin tokko. Bakka sooftii fiddasanii osoo burcuqqoo irree isinii fidanii qaraxa irreetti kaffaltanii isinii wayya. Isaanii gaafa kaargoo gootanii asitti jechuudha hundisaa meeshaan hundisaa hiikkateet
hundi isaa hiikkatee jechuudha. Firee takka takkaan akkasitti urgufanii firee takka takkaa sana urgufamee meeshaa ani uffata yoo ta'e uffata uffatameyyuu yaa ta'u hunda isaa isinii barreessaa deemu jechuudha. Takka takka bira darbu malee hunda isaa barreessu. Achi eega barreessanii booda gara wanni itti aanutti dabarsu jechuudha. Isaan kan ilaalee gatii biyya kanaatii fi gatii meeshaa keessanii san wal madaalanii maal godhu qarshii isin irratti murteessu jechuudha. Isinii galee kanaaf jennaanii akka kootitti yeroo kaargoo gochuu yoo barbaaddanii tokko meeshaalee elektirooniksii keessa hin godhina. Meeshaa elektirooniksii kaargoo gochuun hin barbaachisu. Lama immoo yoo biyya sanitti lammaffaa hin deebi'u jettanii gama biiroo deemtanii maatii biroo hojjettan gaafattanii waraqaa kaansilii isinii barreessu. Akka biyya sanitti hin deebineef waraqaa kaansilii isinii barreessu. Gama sanaanii meeshaalee elektirooniksii wanta barbaaddan jechuudha gara biyya keessaa galfachuu dandeessu. Qaraxa tokko malee gaafa isinii isa kaansilii kana barreessisiifattanii qaraxa tokko malee meeshaa keessan galfattu. Asitti garuu osoo waa tokko hin barreessin gaafa dhuftanii kan kaartoonii jira kan kaartoonii kaffalisiin jedhu dirqama kaffaltee jechuudha. Kaartoonii tokkotti 500 kaffaltaa. 2 yoo qabaatte 1,000, 4 yoo qabaatte 2,000 jechuudha. Risiitii malee 2,000 kaffaltaaf iddoo kaargoo keessatti. Kan maalitii gaafa ati jettuuni meeshaa kee maqaa qofa barreessi maqaa kee qofa irra laallee sii fiduudha fi birrii ammana kaffalisiin jedhu dirqama kee kaffaltaa jechuudha. 2,000 asitti baasta. Eegalee akkasuma immoo makiinawwan garaagaraa amma fakkeenyaa fi kanneen akka taaksii kun makiinani achi ol seenee kaargoo sinii fe'uu murteessadha. Makiina akka taaksii yoo ta'e taaksiin galuun hin eeyyamamu. Barriidhaa kaasanii yookiin immoo iddoo kaargoo ati baaste sanii kaasanii barriidhaa siin ga'uudha fi hanga 800 kaartoona 2 kaartoona 3 yoo qabaatte hanga 1,500 si gaafatu jechuudha. Kanaaf jennaanii yoo danda'ame birrii keessan seef godhadhaatii biyya keessatti bitadha. Meeshaan biyya keessatti iyyuu guutuudha dhugaa dubbachuudha fi gabaa irratti guutuudha jechuudha. Birriidhuma ittiin erguudhaaf baasta sana as fiddanii ittiin bitattu jechuudha. Kan taaksii jira, kan koppii garaagaraa jira. Birrii baay'eetu ba'a jechuudha. Birrii baay'ee achitti immoo kan ittiin binnu jira. Kanuma achitti ittiin binnu sanii gama gabaa gurraachatiin ergattanii meeshaa kanan bitadha jettanii lafa gootanii biyya keessan keessatti bitachuu isinii wayya. Yoo akka kiyyaa kaargoo hin godhinaa isiniin jedha obboloota koo. Kaargoon miidhaadha. Baay'ee nama miidha jechuudha. Ijoollee jechuudha maashiniiwwan garaagaraa fidanii hanga birrii 100,000 kan gaafataniitu jira. Hanga birrii 100,000 jechuudha. 100,000 jechuun laalaaka. Kanaaf jennaanii birrii keessan hin qisaasessinaa. Birrii keessan hin qisaasessinaati. Asuma koottatii biyyuma keessanirraa birrii yoo qabaattan bakka barbaaddan deemtanii akka barbaaddan meeshaa barbaaddan bitachuu dandeessu isiniin jedha obboloota koo. Yoommoo gaaffii biraatis qabaattan koomentii jalatti naa barreessadha. Turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu. Nagaan naaf tura.